15 yoo fudhanne jennu, ka gadi hafe sun bahfiidhaaf, fatwaadhaaf gaheen qabu jechuu akka hin taane isinii gala. Sun miseensa mana marii tahee akka jirutti tahee, fatwaa gurguddoo wayta dabarsan isaan yaammatanii waliin kan dabarsan akka jirutti tahee, koreen ol aanaan kuni, koreen ol aanaan fatwaa fi buhuutaaf asitti godhame, bahfii ilmiidhaaf asitti godhame kun, hoogganaa koree fatwaatii fi bahfii ilmii Oromiyaadhaati jechuudha. Kanaaf nama 14, 15 isiniif lakkaa'a, 14fficha nan hambifadha, booda sirreeffadha waan ta'eef. Namoonni ani asitti yaame, namoonni as jirtan ol nuu baatu. Akkuma ani yaameen ol nuu baatu, salaataaf ariifannaa. Sheekota keenya Shee Adam Ahmad Hammarroo yookaan Shee Adam Tuula'a gartuu Dr. Kamaal Haji Galatuu eessa jiru? Kottaa kana. Wayin fedha. Sheikh Ahmad Uthman Al-Watari, Sheikh Ahmad Watar jiru. Sheikh Yusuf Adam Ali eessa jiru? Sheikh Yusuf nuu fida, harka qaba sheekota. Dafa jedhan, nama itti ergaa, nama itti ergaa. Sheikh Yusuf Cirooti. Sheikh Musa Hassan Abdii, Sheikh Musa Su'aalaati, eessa jiru? Sheikh Hamza Muhammad Nur eessa jiru? Kunooti. Kottaa. Kotta kotta ol baha. Kottaa, kaan qatillee hin dhaabannaa. Sheikh Sharafuu Muhammad Nur, Sheikh Sharafuu Muhammad Nur. Wallagga. Hin dhufne jiru, warri Wallagga irraa dhuftan nu himtu. Tole, hin dhufan isaanis. Tole. Sheikh Ahmad Sa'iid Habroo. Harar. Sheikh Ahmad Sa'iid. Sheikh Abdul Hakim Muhammad Bashir. Sheikh Muhammad Abdul Qadir. Abu Malik. Abu Malik. وين؟ Abu Malik. Hin dhufin fakkaatti. طب. Sheikh Muhammad Zabur Yusuf. Sheikh Muhammad Zabur. Gara sana achi deebisi. Okay. Sheikh Saleh Abdul Qadir. Sheikh Saleh Buluga. Sheikh Saleh Bulugatii in dhukkubsatanii, Rabbi haa caafiyu, dhufuu hin dandeenye. Sheikh Jailaan Adaanoo. Kan Nageelle isaanillee xiqqoo fayyaan qaban. Rabbi haa caafiyu. Zeelaan Nageellee. Geessita. Namoonni kuni namoota 14. Sheekota maqaa ta'e amantanii bara. Yusuf kootu. Deebistaa awaa'ila. Biyya kana maan kennini. Mata'anii. Ulamaa'iin kuni ulamaa'ii fatwaa waliigala akka Oromiyaatitti fatwaa waliigalaa kanuu kennanii yeroodhaaf nullee yeroma kabajamtoonni ulamaatotaa fi du'aatotaa fi hooggantoonni majaalisa manaatiqaa kan as jirtan akkanaa mirkaneessitan kabajaadhaan isin gaafadha. Harkalleen agarsiisa. Allahu akbar. Allahu akbar. Jazaakumullahu khayran. Gara biraatiin isaan keessaa nama sadi hooggantoota eega dubbadhe booda achi boodan isaantu namoota hafe wal filaa. Hoogganaan muftiin ol aanaan majlisa Oromiyaadhaa abbaa keenna sheeka sheekotaa umriinillee ilmiinillee kan dursan sheeka keenna Shee Aadam Ahmad Hammarroo yookaan Sheek Aadam Tuula'aa dura taa'aa ta'uu na mirkaneessa. Muslima Oromiyaa Doktor Kamaal Haji Galatuu ta'us na mirkaneessa. Doktor Kamaal Haji Galatuu namni hin beekne jira. Doktor Jeelaaniin uf jala kaayee maa dhiise yoo jechuu kan addan taate, Doktor Jeelaan federaala jechuuf dhiise. Isin gare moo hin galle? Ka biraatu itti daballa wayi ka achi ga'e gad deebisna jaran. Akkanuma akkanaa miti. Kanaaf isaan kanaaf dhiifne namoota lamaan kana eega jenne barreessan tokko barbaachisa. Barreessaa ulamaa'aa nama fannii qaxarraaf. Biiroon isaanii nu biratti biiroo bal'ootu jira, jaahizaa qopheedha. Ganaan barbaannuufi achumaanuu gammadaa. Kanaaf barreessan Sheikh Muhammad Abdulqaadir yookaan Abu Malik naa mirkaneessa. Aalima hayyuudha. Baay'ee khidmaaf namatti tola waan ta'eef ulamaani kun sadeen, barakallahu fiik. Ulamaani kun sadeen wanni maqaa dhoofne fi tartiiba adeemsaa namni yoo duraaf duuba qabaate tolcha jechuuf malee ulamaa'ii kanaan tokkuma. Ulamaa'ni Oromoon qabdu yoo achitti hafes kanuma akkanaattu. Wanni rakkataa kun. Eh? Jijjiira. Jedha amma hojjetaa. Jetaara? Uma dadhaban. Eega. Oluma bira. Ulamaa'iin kuni marji'a ulamaa'ii kennaa, marji'a ilmii kennaa, marji'a diinii kennati jennee laalla, sirriidha. Rabbi umrii isaanii nuu haa kaahu. Rabbi umrii isaanii nuu haa kaahu. Sheekonni keenya Shee Aadam mee jedhanii odoo isaan mee jedhan wa takka dubbatuu hin dandahu, yoo isaan didanii hin beeku jedhee dhooggadhe. Didan hin beeku jedhee dhooggadhe bara. Sirri jira. Laal, yoo dadhabina ofii laalan ulamaa'ni Su'uudiitu kan akkamtu muftiidha jedhanii ka'an. Sheeyni muftummaadhaaf namni isaan mormu wayiitu waan jiru natti hin fakkaanne. Kun hundi muftoota. Kun hundi muftoota. Akka gartan kun Rabbi isaan cinaa haa jiraatu. Kana yoo jedhe sheeyni keenya yoo na dhiisuu baatan itti kenna, yoo naa dhiisan immoo kan biraatti tara. Daqiiqaa mata yaasaa. Sheeka keennaaf, abbaa keennaaf sagalee isaaniif achi dabarsaa gara Shee Aadamitti, Muftii Shee Aadam Ahmad Hammarrootti dabarsuu koo naa eeyyama. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. Baatii afurmoo shaniin jira. Waan kana nuu duraas eegale. Nuti nam sadii eegalee adoo bal'attu as geesse. Waan kana lakkaa keessaan qilleen beeku. Amma dheengadda hoggaa nu yaaman akka jabattiin dhufe jechuudha. Qaamaan birootii miti. Na dadhabuu qaamaatiin himadhe malee gara biroo tokko illee kan himadhu hin qabu. Saniifiin qaamaan na dadhabe, yoo dhufees jiraadhe, yoo dhufuu baadhees ni jiran. Kunoo Sheemoo Tarfaaniis barattoota kiyyaa na bira jiran. Tanaafuu hanga naannaa dabraa jechuu fedha jechuudha. Malee kan jedhe. Tayyib, narra dabraa je'ani isaanirra dabarre, hayaata isaaniititti isaanirraa fayyadamuu dirqama qabna moo hin qabnu? Nuti akka rophila'an malee, xaa'ira'an malee, makiinan akka as hin dhufne waadaa ni gala fuuldura keessanitti ani. Sanumaa waa rakkoon kiyya dhagaaga uffaan kee hedduun dalagu. Dhibeetanii miti, uffaan kee hedduun dalagu. Amma barbaannee sagaraa barbaannee dhabneetiin biraa deebi'e. Uffaan kee hedduun dalagu. Rakkoo biroo hin qabnu. Guddina kana uffaan kee hedduun dalagu. Rakkoo takka illee kan himadhu hin qabu gara birooti. Waa takka kan himadhu hin qabu. Dadhabbii qaamaatii fi uffaan kee dadhabaa ta'u malee. Dhibeettan kan uffaa kaa. Dhibeettanii miti. Hanga biroo qofa jechuudha. Ahmaditti narraa dabarsaa. Sheekh Ahmaditti dabarsaa warra tafsiimaa. Maal jedha manni? Amma jiranitti. Hamma isaan jiran. Amma bar isaanis akka jedhan. Yaa. Isaanis bar akka jedhan. Akkam jedhamme? Akki jedhan. Waan hin danda'u isinumaa wajjin jiraniin hojjedha. Naam. Walaakin lahu hogguun dadhabees ammoo Sheekh Ahmadii bakka tiyya jiraa. Aywa, taate. Ee, kana jedhanii bara. Laala, afaan nuu gale, laal. Yoon hin dadhabees bakka buufadha malee ani fudhe jechuu isaaniiti. Dee malee. Fudhanne. Akkasitti haa isinii galu, laala. Kasii hiiktan. Kalaas, bakkuma jirti jechuudha. Yaa nurraa buqqistan. Achumaan ishee Muusaanii irraan fuudhina egaa amma harka isaanii gahe. Salaata isin salaattanii deebitanii nu salaanneeti. Akkas nu goota. Qeebaluu isin akka ulamaa'itirraa. Sheekh Musaa bakka buufna jettanii? Ulamaa irraa haa dubbatan, ulamaa bakka bu'anii. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rabbii guddaa galanni haa gahu. Akka kana harkachuudhaaf akkana walit dhufnee diin keenyaaf wal mari'achuudhaaf. Waan keessa kute waan keessa kunne yaadachaa Rabbii guddaa galannee haa gahu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Rabbiin guddaan wanni inni ju'u la'in shakartum la'aziidannakum wala'in kafartum inna azaabii lashadiid. Awaan harkattanirra alhamdulillah yoo jettan isinuhuu ni beeytani dibaayaan daransuu isinii ida'a. Yoo immoo galata wallaaltan gaa khalaasii jedha Rabbiin. Suniifuu Rabbii guddaa galanni haa gahu eega jenne namni amaanaan guddoon tun irra jirtu rafuus waan qabu yoo rafellee if dhabuu waan qabu halkanii guyyaa if irraanfachuu hin qabu. Fatwaadhaa hoggaanii fi jennu Fatwaan waanuma duraan keessa jiru. Wanni har'a kitaabatti keenyuumi. Akkana haa jennu akkana haa jennu jennee waan kitaabatti keenyuumi. Fatwaan waan kitaaba baranneefi. Fatwaan ummata keenya fayyaduudhaafi baranne. Fatwa awwalan namuu ulama gaa ni beeyna. Awwalan kitaaba qur'aanaa bakka jira. Saaniyan hadiisa sahihaa bakka jira. Saalisan ijmaa'a bakka jira. Raabi'an qiyaasaa jira jechu. Walaakin Rabbiin guddaan Nabi Muhammadiin alayhi salaatu wassalaam isin yaadachiisuuf hoggaan ju'u iduma beeytanii waa sadii. Awwalan shuuraa kanneef. Saaniyan azmii. Saalisan ammoo attawakkulu ala Allah. Laabudda ammoo lajnata da'wati wal iftaa'i hogga ja'an akka mataan keenya walii hidhamuuf akka ummanni keenya gara gara galu wallaalleef kabiirtichaatiitu ka'ee samixirii ol fincaanee jedhan. Aboo si haa oosu gaqqabi jedhaniin. Maaliin gaqqabaa jeen. Nuti warra ulamaan qastee jeen. Akkami ulamaan isin qasti jennaan baaseen garan galinaa jedhanii. Qiblaa kibba garan galinaa jedhanii harummaan ban'aatu haruma kana jeetiin ol deebisee jee jedhan. Akkas ummata keenya godhuu hin qabnu laala. Khusuusan wanni baaba salaataalleen khilaafni xiqqasha. Amma baaba xalaaqaa fa'atti muwaafaqaa hin qabnu. Yoo mazhaba tokkorra dhoorkamne bareedaa ta'a. Shaafi'iirra yoo dhoorkamne bareedaa ta'a. Akkasuma ammas Maalikiinillee hodduu waliin kallafan. Ahmadiinillee akkasuma. Yoonii fi mataa wali qabanne waan Rabbiin har'a nuu kanne tana mataarra kaayyanne dantaa abbaa jala kufee firra qaba ja'anii bakkaas ni geenya ummata keenyaas wallaalarraa baafna. Amma ummanni keenya kan nu imaama taanee dura dhaabbannu diin keenya diin fahamanii hin jiran. Nin kijibe moo dhuga? Eh? Qaceelloon naa hojii jabeessa laala. Liqamanbari jedhanii waan liqamanbarummaatti tahan yoo wallaalan wanni irra hamtuudhaan jirtu. Diinii kana ni baranne, maqaatti baafanne, ummata keenyaaf baranne. Amma ummanni keenya samii ol fincaanuu malee wanni hafe hin jiru. Maaliif? Waan adda addaatii jira. Gaafa duree biyya teenya firaqni hin jiru. Yoo taates sunnumaa fi suufii jira. Amma amma firaqa adda addaatii jira. Kanarratti gaa hujii teenya beeynee qabsooynee darasaa barsiisuu bichaa edoon ta'in ummata caammaa kana akka Sheekh Aadam kunoo amma Mahaddaa Haraashii jedhanii qaban. Akka Mahaddaa Haraashiitti dhiiraa fi dhala'aa yoo fahamsiifne bareedaa taha. Yookiin ammoo ismiinii fi musammaan wal hin gaxxamtu taha. Tanaafuu edoon dubbiin dheereysine silaa ammoo dubbii hodduudhaan qaba. Silaa dubbii haasawa hodduudhaan qaba. Ammoo sanirraa waan gizeen gabaabaa ta'eef Nu hammi amma lajnatu daawati wal iftaa jedhanii maqaa guddaa nurra kaayan kun teenyee xiqqoo. Shuuraa goonee wal mari'achuullee ni qabna. Laakiin ammoo fatwaan muta'ahila tahu ganam sheekhni doktorri nuuf qara'an. Namni yoo gabaabbate shari'aarraa uluumni afuruma akkana muu beeytan uluuma shar'iyya, uluuma riyaadiyya, uluuma adabiyya, uluuma aqliyya. Kanarraa shammii qabaachuudha qabnaa. Oggu qabaanne walii galu qabnaa. Wal lasiifachuudha qabnaa. Wal quba qabaachuudha qabnaa. Suniifuu jala muree gubbaa muree ulamaa teenya wanni niin cimsee dhaamuuf akkanaas Rabbi nu haa dawwamsu jecha'a, nagayaas Rabbi nu haa kannu jecha'a, rakkataas Rabbi rakkoo haa baasu jecha'a, eega takka boroonne boodaa nun mar'achiisin jecha'a, ummanni ammoo biyya bakka biraati aruusni mana jira oduun ala jiraa jedhan. Bakka biraatii biyyayyuutii ogguu harka laatan diiniin haqaa, diiniin liqamfamu, diiniin diin fakkaatu Itoophiyaa jiran nuu beekan. Suniifuu gaa maqaa abbaa jala kufee firra qaba jedhanii inshaa Allah jala kufnee firra ni qabna. Ni qabna. Daawaa tana bakkaan geenya. Melisa kana ni jajjabeessina. Bakkaan geenya. Sagaleen da'iifaa maali? Ni jajjabeessina. Bakkaan geenya. Nurraa dhuga'a. Ballamaa'utti seenna. Ballama Rabbiiti. Mee harkaan mirkaneessi. فجزاكم الله خيرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Silaahuu gizee namatti hin dhiiftanii ni jettanii. Silaa eenyuun mee haasaa waan ta'e fatwaa argaara. Fatwaan lajnaan fatwaa ta amma argitan tana taate lajnaan da'awaa ta dheengadda fille lajnaa 11 moo 12? 11. Nama 12tu jira. Namni 12n ka dheengadda isin filtan san amma namoota san keessaa ani namootuma hooggantoota qofa keessaa nam sadi qofa isinii yaama. Kuwaan hin beeytan jechuudha maqaa isaaniitu iyyuu. Isaan waan hin jirreef isaan ol baasnee gad deebisulleen akkas rakkisa. Kanaafuu dura taa'an koree da'waadha. Akkuma addunyaanuu beeytutti Alhamdulillah ulamaa'a keenna hundaa hin beeytan isini. Shee Amiin Ibroo jiruu as? Shee Amiin Ibroo Sa'iid. Mee nuu fidaa. Nuu fidaa. كلمة دقائق ثلاثة. طيب. الله أكبر. الله أكبر. Itti aanaan lajnaa da'awaadhaa Sheek Shu'aybi. Sheek Shu'aybi jiru as? Sheek Shu'aybi. Tole. Amiin al-Caam. Amiin al-Caam Sheek Mahmud Hussein Abdallah. Mahmud Hussein Abdallah jiru. Asuma jiran wanta ta'eef namoota isin beeytaniimi namoonni kun hundaa hin beeytaniimi. Kalaas kana insha Allahu ta'ala isaantu uf rattaba isaantu uf nazzama Sheekh Amiin Ibroo isaanii hoogganaani daqiiqaa takka takka Asii sheeyni keenna itti aanaan muftii ulamaa'ii Oromiyaadhaa Dr. Kamaal Haaji Galatuu kalimaa lama eega je'an akkasuma sheeyni keenna Sheekh Abdulhakiim illee kalimaa takka jechuu qaban je'anii asuma irratti xumurree Sheekh Amiiniin an jalaa dubbadhullee homaa rakkoo miti hayaatumaa itti turani. Kanaaf gara sheekkotaa kenna. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته فضلك ربيتي ونحمد الله تبارك وتعالى ودبتشو ولمن الأوكا سلام الله Jidduu kanaa jirti. Namni waa dubbachuu hawwuufillee hedduutu jira. Kanaaf jecha sila ara wanti dubbatanii waan baay'eedha. Dalaggaan majlisni keenya ka Oromiyaa Biriyaasati Sheekh Fadiilati Sheekh Hajji Wakawaadiruun dalage waan naadiraa ka takkaa isin duran dalagamiin ka dalagaman sila waan irraa haasawan odoo warri asin duraa akki kun dalagame arra kortuu amma isaan gaan kaa irraa waa dalagaman taate ummanni keenna sagantaa guddarra jirechatti yaanna. Kana dubbachuuf waqtii waan hin jirreef du'aayima goonaa bira barkaa isaaniif haa godhu. Kawaadira isaaniitti wajjin illee Rabbi isaan nu haa tiisu. Hamilee isaan yaadanii qopheessan tana Rabbiin bakkaan nu haa ga'u. Amma warri isin zannii itti toltanii sheekota gurguddaa kana jettanii marattan kana ani akka yaada kiyyaayitti akka uf laalutti silaa akka sheekonni keenna Sheek Ahmad jedhan san jechuu nu barbaachisa. Mowqifni fatwaa mowqifa jajjaba. Salafni saalihni akkuma isin beektan kulliin keessan nam tokko mas'alaa tokko yoo gaafatamu odumaa beekuu ebetu nar beeka achi deemi gaafadhu odoo jedhu fatwaa sun deemtee deemtee abbaa walaa deebiti. Kun kulliin mowqifa fatwaa irraa sodaachuu irraayyi. Sila akkuma isheen je'an san na'tazir jenna. Laakiin akki jennu نسأل الله عز وجل أن يجعلنا فوق ما تظنون وأن يغفر لنا ما لا تعلمون وأن على ما فوضتم إلينا جن. Akkanuma jenne isinitti geessin dinnu kan jennu kana. Kanaaf jecha gartee Rabbiin irratti nu haa gargaaru, bakka zanni keessanii san caalaa Rabbi nu haa godhu. Kanaafuyyuu wanni haasawan silaa waan baay'ee jira. Wanni fatwatti rarra'u siif wanti tartiiba kanallee barbaachisu kuni amma warrummaan isin zanni itti toltan akka tolu taa'ee wajjii haa walii ibsu. Waqtiin waan hin jirreef ani kalimaa tiyya haganuma irratti Rabbiin gartee yaada hamilee amma nuu qopheeffamee nuu bilcheeffamee nuu dhiyaate kana waan maraan gara iqtisaadaatiin, gara tartiiba ofii godhuutiin, gara hamilee dheertuu waggaa 50tti waan dalagamu zamana gabaatti gabaasuutiin Rabbi hamilee tana bakkaan nu haa ga'u jechaan cufa. Yaa Rabbi, hamilee tana bakkaan nu ga'i jedha. Yaa Rabbi, bakkaan nu ga'i jedha. Waan amma nu kennitti yaa Rabbi nutti hin gaabbin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Takka isin qabaanne takka fakkaata takkatti ma isin daqiiqaa tokko daqiiqaa takka. بسم الله الرحمن الرحيم. Ee hin dhabu. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بارك الله فيكم. Ani waan guddaan dubbadhu آيات لما في حديث tokkocha sanillee hin fassaru. يرفع الله الذين آمنوا والذين أوتوا العلم درجات، إنما يخشى الله من عباده العلماء. وفي الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. كان مسدين اترابا آيات ولتعلمن نبأه بعد حين جهدين من القرآن. كان warra Rabbiin gartee amanee fi warra Rabbitti amanee fi warra ilmii beeku ol fuudha ka jedhe. الإسلام دين ودنيا، القرآن دين ودنيا jedha musaqqafoonni caalama في العصر الحاضر في العالم الثالث. Raf'iin darajaa kuni duniyaa fi aakhirallee jechuu ka aakhirallee beekamaadha, ka duniyaallee kun warra madrakii ulamaan argate biyya teenya keessatti. الله أكبر، الله أكبر. إنما يخشى الله من عباده العلماء. Ka Rabbiin sodaatu gabroota ibaada isaatirraa culamaa jedheet أثبت لهم الخشية، ولم يقل في هذه الآية إنما يخاف الله من عباده العلماء إن بل أثبت لهم الخشية، علما بأن الخشية أشد من الخوف كما قال الراغب في مفرداته. علماء كان خوفي إذا خشية جب أوث خشية نقباتون فتوى كان كيسة اللي وان برباچفتو كان. أما اللي من يريد الله بخير فقهه في الدين ويتجد الله kheyrii ka fedhe kana jechuudha. Ani waan biraati miti, amma tanuma dubbadha. Waan isin hojjettan Rabbi isinii haa galatoonfatu, nagaa Rabbi isin haa tursiisu. Waan hin jirre hojjettanii, waan ture hojjettan Rabbi isin haa kan biraa kan jedhu. Sheekni keenya sheejiin Doktor Jiilaan yoo Sheek Ahmaddi, sheekni keenya Sheek Adam Tuulaa المجلس رئيس المجلس الإفتاء في دار الإفتاء في أوروميا. Jarri keenna kunillee amiinal caammin nuu ta'anii jarri kun lamaan nu keessa jiraachuu qabanii jedhaan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iqtiraa. Ayyee, xumurree jirra. Shee Jibriil Qamarii muftii TV Afrikaa beeytu moo hin beeytan? Beeytu? Dheengadda galanii haala gaariin simannee as nu keessa jiranii miseensa ulamaa'aa 40 keessa akka nu galan hin fudhanna moo hin dhiifna? Harka maraa? Mee Allahu akbar. Iqtiraaha tiyya tanallee fida. Achumaanuu ol shunquysinuu eega miseensa ulamaa afranii keessa gale. Afrikaafuu muftii godha Oromiyaaf muftii maan ta'an? Maaltu dhowwu? Nama 14 jedhee 15 yoo godhe hin ta'a? Mee warri na gargaartan harka wal qabaa. Shee Jibriil koottaa. Hayyee. Sheeyni keenna tokko Shee Yahayaan rahmatullahi alayhi ar'a akhiramanii qabri irra jiru daa'ii wa caalim wa mujaahid nu hunda Rabbi haa sabbarsiisu isaan jannataan Rabbi haa gammachiisu usraa hunda Rabbi haa sabbarsiisu ulamaa'iin Asumaan nuu dhagahaa Ghaaiba akka itti nuu salaattan Aalima guddaadha Aalima guddaa dhabne Rabbiin nu hunda keenna sabrii bareedduu Rabbi nuu haa kennu Xumurre ijoolleen TV akkanatti yoo galtanillee akka waan as oltanii caalaa isin barsiiftu tun TV Nuural Hudaan TVn Hamiltan TVn ammoo Zaawi'aa beeytu TVdhan kana. TVdhan kun ruuhii ummata birallee Rabbi birallee galata qabanii እነኚህ ስማቸውን አሁን የጠራኋቸው ቲቪዎች በጣም አላህ ዘንድም እኛም ዘንድ የተወደዱና ትልቅ ምስጋና ያላቸው ናቸው። ሁሉም የምስክር ወረቀትን ከታላቁ ዓሊማችን ዶክተር ጀይላን መጥቶ እንዲቀበሉ የኦሮሚያ እስልምና ጉዳዮች ጠቅላይ ምክር ቤት ይጋብዛል። ዶክተር ጀይላን ለሁሉም የምስጋና ወረቀት እንዲሰጧቸው። አላሁ አክበር።